har'a kan ilaallu molecular geometry part 1 jenna. Molecular geometry or molecular shape kan jedhu ilaalla jechuudha. Molecular shape kana bakka afuritti qoodeen dhiyeessaa viidiyoo afuriin jechuudha. Maaliif baay'ee dheeraa waan ta'eef iddoo afuritti ruun na barbaachiseera. Diiteelii tokko tokko ilaaluu nu barbaachisa waan ta'eef kanaafuu amma part 1 kan jedhu keessatti tokkoffaa fi lammaffaa ilaalla. Part 2 keessatti immoo isaa fi isa akkasumas part 3 part 4 keessatti warraaf ilaalla jechuudha. Amma gara mata duree keenya ammaatti adeemnu molecular geometry or molecular shape jechuudha. Yookaan immoo boca molekiilotaa kan jennu sana. Molekiilonni kanneen akka water maaloo jennu kun hundi isaanii boca mataa isaaniitti qabu jedha. Mee isa ilaalla waliin jechuudha. What is molecular shape? Molecular shape jechuun maal jechuudha? It is the three-dimensional structure or arrangement of atoms in a molecule. Three-dimensional arrangement of atoms around a central atom jechuudha. Three-dimensional structure in maal jedhama? Kan molecular shape, molecular geometry jenna jechuudha. Mee molekiilota muraasa ilaalame. Akkasumatti molecular shape mee ilaalame. Linear shape injira, linear numbers injira. Garaagarummaan warra kana lamaanii isheen kun atomii lama qofa qabdi kanneen akka carbon monoxide jechuudha. Carbon dioxide faate warri kun immoo isaan jechuudha. Linear shape, trigonal planar, bent or angular kan jennu jira. Trigonal pyramidal shape kan jennu jira. Akkasumas trigonal pyramidal shape kan jennu jira. Tetrahedral, octahedral kan jennu jira jechuudha. Shapeonni kun akkamitti uumamu? Molekiilota warra kamtu shapeewwan kana qabaa kan jedhu ilaalla jechuudha. Jalqaba garuu shape kana akka determine goonuuf theory nu gargaaru maal jedhama? Valence shell electron pair repulsion theory jedhama. Valence shell akkuma maqaa isaa irraa hubachuu dandeenyutti valence shell electron pair repulsion theory jenna. Electron pair repulsion theory jennee beekna jechuudha. Maal jedha kun? Kanumatu akka molecular shape adda baasu nu taasisa jechuudha. Molecular shape adda baasu keessatti kan nu gargaaru isa kanadha. What is the central idea? Yookaan immoo definition kana yookaan central idea kana maalidha? Kan jedhu laal. Valence shell electron pair repulsion theory is used to construct the molecular shape from the Lewis structure kan jedhu laal jechuudha. Lewis structure. Addamatti kan inni fayyadamu laala. Molecular shape is derived from Lewis structure. The first step to determine any molecular shape is writing the correct Lewis structure. What is the central idea, central theme of valence shell electron pair repulsion theory? Maalidha akkamitti maal yaadisa? What is the central theme? Kan jedhu laala. Each group of valence electrons around the central atom is located as far away as possible from the others in order to minimize repulsions. Maal jechuudha kun? Electron group on yookaan immoo density naannoo central atomii fi surrounding atomii ni jiru. Hundumaafuu elektirooniidha waan ta'aniif wal dhiibuu jedha. Wal dhiibuu yeroo dhaqaniidhaan isaan shape uuman. Shapein kan uumamtu yookaan immoo bocni molekiilota kan uumamu wal dhiibbaa electron density gidduu jiru. Elektiroonota naannoo central terminal atomota gidduu jiran yookaan immoo naannoo central atomii jiran wal dhiibuu therefore shape uumuu nuun jedha. Jechoonni muraasni barbaachisoon addana keessa jiru mee jechoota sanaa ilaallume. Jechoonni addana keessatti definition kana keessatti maqaa dhaaman group of electrons. That is electron kan jennu valence electronidha. Group of valence electrons kan jennu jira. Kan biraan central atom jedha. Kan biraan repulsion jedha. Kanuma irraati boci kan uumamu jechuudha. Boci molekiilota kanuma irraa uumamaa jechuudha. Warra kana sadan yaadolee sadan kana beeknaan boca molekiilota uumuun salphaanuu ta'a jechuudha. Group of electrons kan jennu naannoo central atomii warra jiranidha nuun jedha. Central atomiin addana jirti kun. Group of electrononni kun naannoo central atomii kan jiran consider goon. Isaa booda isaan kun immoo akka isaan wal dhiiban beekuu qabnaadha nuun jedha. Group of electrononni naannoo central atomii jiran wal dhiibu. Shapein kanuma irraa uumamti yookaan immoo bocni molekiilota kanuma irraati uumamaa jechuudha. What are group of electrons? Group of electron warra jennu warra naannoo central atomii jiran jenne kun maalidha isaan? Isaan maalidha? Kan jedhu laal. Any number of electrons that occupy a localized region around the central atom is called the group of electrons. Any number of electrons they occupy a localized region around the central atom. Warra jiran eenyufaat ta'uu danda'u tarii? Eenyufaat isaan? Kanneen akka single bondii, kanneen akka double bondii.
Single bondiin tokko electron groupii tokkodha. Irran deebi'a. Single bondiin tokko electron groupii tokko. Single bondiin lama electron groupii lama. Double bondiin tokko electron groupii tokkodha. Groupii tokkotti fudhatamti jechuudha. Hundi isaanii warra central atomii bukkee jiran ilaalla malee warra kaan hin ilaallu jechuudha. Triple bondiin tokkos akka electron groupii tokkotti lakkaa'amti jechuudha. Kabiraan lone pairiin hin jira. Lone pair jechuun non bonding pair jechuudha. Warra bondii uumuu keessatti qooda hin fudhatiin jiran isaanii lone pair jenna yookaan cimdii jechuudha pair jechuun. Isaanis tokkoon ishee akka electron groupii tokkotti lakkaa'amti. Kabiraan takka molekiilota keessatti lone electron yookaan immoo electronii qeenxeen hin jirti. Isheenis akka electron groupii tokkotti lakkaa'amti jechuudha. These are the group of electrons and these electrons or group of electrons repel each other. They occupy a localized region around the central atom. Jenna molecular shape formation. Kanaafu yaadonni kun jiru group of electron irraa uumama jenne irraa waa wal dhiibaniif naannoo central atomii kan jiranidha jenneera. Akkamitti garuu kan jirudha. Molecular shape is formed by the arrangement of electron groups around the central atom. Electron groupin arrange of godhu dirqama wal dhiibu waan ta'eef hamma danda'ametti walirraa fagaatanii jiraachuu barbaadu jechuudha. Walirraa fagaatanii they tend to maximize the space between them. They tend to minimize the repulsion between them. Minimize gochuu barbaadu jechuudha. Repulsion gidduu isaanii jiru. Achirraati bocni molekiilotaa ni uumama. Therefore, molecular shape is defined by the relative positions of the atomic nuclei. May lone pairs on the surrounding atoms are eeggachuu qabna addanatti. Lone pairing central atom irras jiraachuu danda'a. Terminal atom irra immoo jira. Terminal atom irra waan jiruuf warri surrounding atom irra jiran kun surrounding atom irra warri jiran lone pairon shape yookaan boca molekiilotaa uumuu keessatti qooda hin qaban. Qooda hin qabanii jechuudha. Therefore, only electron groups around the central atom influence shape. Only the electron groups around the central atom are used to construct molecular shape. Jenna jechuudha. Mee kan kana ilaala. Gara kanatti dhufne this is Lewis structure for BRF3 kan jennudha. Addana keessatti central atomiin brominiin jira. Warri kun immoo surrounding atoms jedhamu. Fluoriniin sadan isaanii surrounding atoms jedhamu. Bondiin sadii egaa addana keessatti shape formation keessatti kan ga'ee qabu ishee kan qofaadha. Jechuu barbaadeeti jechuudha. Ishee kana duwwaa ilaalla malee warri kaan hin ilaalamanii jechuudha. Warri kun bondingiidha. Bondii tokko, lama, sadii lakkoofne. Tokko, lama, sadii jennee lakkoofne. Single bondii waan ta'aniif isheen kun qobaatti tokko jedhamtee lakkaa'amti. Isheen kun lama, cimdii tokko, cimdii lama jechuudha karaa biraa. Kanaafuu how many electron groups are there around the central atom in this molecule? 1, 2, 3, 4, 5 itu jira jechuudha. Lone paironni addana irra jiran shape determine gochuu keessaa gahee hin qabanii jechuudha. Warri surrounding atom irra jiran gahee hin qabanii jechuudha. Kabiraan molecular shape design gochuu. Akkamitti design goona? Shape kan akkasitti design goona jechuudha. Shape kun akkasitti design ta'a. X, M, E, N jechuudha. Salphaamatti akkasila. N central atom keenyadha. X in surrounding atom. M in baay'ina surrounding atomiti. In lone pair yoo jiraatan yookaan immoo non bonding group jechuudha. N in immoo baay'ina isaanii bakka buuti. M and N integers jenna. Positive integers jechuudha. Isheen kun positive integeritti asirratu. A central atom. X is surrounding atom. E non bonding group or lone pair jenna isa kanaa jechuudha. Kabiraan mee fakkeenya tanaa ilaala. Fakkeenya kana ilaala. Akkamitti molecular design barreessina kanaaf jechuudha. Akkamitti molecular design kana barreessinaa nuun jedha. Amma ilaalu ishee kamidha? Ishee kana qofa ilaalla akkuma amma isinitti argisiise. Isheen kana qofa ilaalla jechuudha. Ishee kana gaafa ilaallu addanatti barreessuu dandeenya. Central atom jechuudha. Ittaanee bondingii jira miti. Bondingiin jira taanaan X barreessina. X barreessina. Ittaanee bondii meeqatu jira yookaan immoo surrounding atom meeqa jira? Sadii miti. Sadii jira waan ta'eef sadii kun addanatti barreessina. Sadii addanatti barreessina. Lone pairing jira taanaan E barreessina, hin jiru taanaan hin dhiisna.
in lone pairii yookaan immoo non bonding pairii qabata. Meeqan? Tokko, lama jira. Akka kanatti barreessina jechuudha. Dizaayinii kana akkasitti barreessina. How can we write molecular shape design for this molecule? Kan jedhudha. Akkanatti barreessina jechuudha. Akkasitti barreessina irra sirriidha jechuudha. Kabiraan main classifications. Classificationiin main ta'an addana keessa ni jiru. Eenyu faati? Molecular shapein main classificationii qaba. Classificationii tokko tokko jalatti immoo shapeonni muraasni jiru. Garuu isa jalqabaa keessatti waan hin jirani. Isa lammaffaatti jalqabe. If there are two electron group around the central atom, the shape formed is called the linear shape. Boca qajeelaa jechuudha yookaan immoo linear shape. Kan jennu sanatu uumama. Kan jalqaba irratti kan carbon monoxide fi carbon dioxide fi ilaalle warra akkasii linear jedhamu. There are only two electron groups. If there are three electron group around central atom, trigonal planar shape is formed. If there are four electron groups around central atom, tetrahedron arrangement is formed. If there are five electron group around the central atom, trigonal bipyramidal shape or trigonal bipyramidal arrangement is formed. And the last one is if there are six electron groups around the central atom, octahedron arrangement is observed. Mee steepota ilaalame. Egaa kana determine gochuuf kan molecuuliin tokko nuu kennamuu danda'a. Shape kana barreessa. Maalidha? Shape maalii qabaata jedhamuu dandeenya. Yookaan immoo sana baruuf yaalii gochuu dandeenya. Yeroo kana akkamitti hojjennaa? Jalqaba irratti Lewis structure barreessina. Viidiyoon Lewis structure akkamitti barreessinu hojjetameera. Karaa adda addaa dubbisaa achirraati ilaala. Lewis structure sirriitti barreessaa jalqabeedha. Lewis structure barreessinaan determining the number of group of electrons around the central atom. Number of electron group itoon taane electron groupota meeqatu jiru naannoo central atom jenna. Eessarraa argannas Lewis structure irraa arganna waan ta'eef the first step to determine molecular shape is like writing Lewis structure, the correct Lewis structure for that molecule. Mee isa jalqabaa ilaallu. Linear arrangement, linear shape warra uumaniin ilaalame. Linear shape warra uuman haa ilaallu. These are molecular shapes with two electron groups. Molecular shape yookaan molecular shape arrangement electron groupii lama qaban, electron groupii qabu jechuudha lama. Their ideal bond angle is 180 degree. Mee addanatti fakkeenyaan haa ilaallume. Determine the molecular shape of the following compounds. One is beryllium chloride. Gubbaatti ilaallee ture. Beryllium chloride if mee molecular shape yaa barreessinu. The first step is writing Lewis structure. Lewis structure barreessina hankana. Mee akkamitti barreessiname? Gabatee predicala kanarraati berylliumiin garee lammaffaa irratti argamti. Ishee kana step by step isinitti argisiiseen isa booda garattaanitti deebina jechuudha. Berylliumiin garee lammaffaa kanaafuu maal qabdi jechuudha? Valensi elektiroonii lama qabdi. Chloriniin garee torbaffaa irratti argamti. Kanaafuu valensi elektiroonii torba qabdi jechuudha. Valensi elektiroonii torba qabdi. Kanaaf beryllium 2 times 1 is equal to 2. Chloriniin lamatu jirti. Ofii ishee lama jirti. Torbamuu qabdi. 14 ta'a. Totally. Lewis structure sirriitti ilaala. Kanaafuu dafee deema kanarratti jechuudha. Total we have 16 valence electrons totally. Guutummaatti ishee kana fayyadamna. Irraa hambisnu ittiin daballu jechuudha. Yeroo barreessinu. Write the skeletal structure first. Skeletal structure in keenya kana fakkaata. Chlorine is bonded to beryllium. Beryllium is bonded to chlorine. Skeletal structure kana barreessuuf elektiroonii lama sitti fayyadamne. Elektiroonii lama sitti fayyadamne. Meeqa keessa? Elektiroonota qabnu 16 keessaati jechuudha. 16 keessa elektiroonota 4 fayyadamne irraa 16 keessa 4 fayyadamne irraa waan ta'eef 12 nu hafteetti addanatti. Amma 12 sana immoo eessa kaa'eedha? Warra hafan kun 8 akka guuttattu godhe terminaala ta'ee. Ela kun asirra 6 yeroo barreessinu walitti 12 jechuudha. Akkasitti barreessina. Amma elektiroonota keenya guutummaatti 16 fayyadamneerra. 4 addana lama walitti 4 kanarra 6 jiru. Kanarra 6 12 walitti 16 fayyadamneerra. Berylliumiin garuu double bondii nuumtu waan ta'eef dhiisne darbina kana jechuudha. Double bondii nuumtu waan ta'eef maaliif nuumtu yeroo biraa ilaalla jechuudha. Kanaaf elektiroonii keenya xumurachuu nutti argisiisa. This is
the correct Lewis structure. Lewis structure barreessine taanaan amma electron groupii central atomii warra kana dhiisna jechuudha. Central atomii irra jiran adda baafanna kun central atomiitti warra naanna'anii jiran groupoota adda baasna. Single bondii lama duwwaatu jirti. If there are two electron groups around the central atom, the shape formed is linear shape. Bocni uumamu linear dha jenna jechuudha. Count the number of electron groups around the central atom. There are only two single bonds around the central atom. Single bondii lama qofa jira. Two electron group, the shape is linear. Jenna akka kanatti uumamte jechuudha. This is hybridization form of beryllium chloride. Akka kanatti uumamti jechuudha. Linear shape 180 degree. Mee fakkeenya biroo addana keessatti ilaalla carbon dioxide. Carbon dioxide Lewis structure kanaas dafnee barreessina carboniin meeqa? 4 irratti argama. Garee 4 valensii 4 qaba jechuudha. Oksijiniin 6 valensii 6 qaba jechuudha. Valensii 6 qaba. Kun akkanatti barreessine total valence electron 16 16 qabna jechuudha. 16 guutummaa isa fayyadamna. Skeletal structure barreessine. Skeletal structure barreessuuf 16 keessaati 4 fayyadamne irra addanaan tokko addanaan 2 addanaan 2 walitti 4 amma kan nuuf 12 dha jechuudha. Warra haftee 6 oksijinii irra keenya 6 oksijinii irra keenye xumurameera. Kun akkasitti barreessinaa jechuudha. Amma sir taanu injira Lewis structurein kana fakkaata. Maaliif bondii waan akkasii uumame yoo ta'e ishee kanarraati peerii tokko fuunee addanatti multiple bondii uumna. Amma yuun guuttanne central atomiin taanaan 8 guuttanne waan ta'eef isheen kun inni guuttatti isheen double bondii uumuu hin dandeessi waan ta'eef jechuudha. Addana keessaati ammas tokko fuunee asirratti keenye. Kanaafuu double bondiin uumame loon peeroonni lama lamatu jiru jechuudha. Addana tokko lama isheen kunis lama qabdi. This is the correct Lewis structure. Lewis structure isa sirriidha jechuudha kun. Amma kan nuuf himaa naannoo central atomii electron group meeqa jiraadha? Central atomii electron group meeqa jira? Tokko double bondiin tokko electron group tokko waan ta'eef lama duwwaatu jira. The shape formed is linear shape jenna jechuudha. Double bondii lama duwwaatu jira. Two electron groups, the shape is linear. Ittaanee gosa shape yookaan gosni bocaa inni lammaffaan molecular geometry. The second type is trigonal planar shape kan jennudha. Molecular shapes with 3 electron groups around the central atom. Ideal bond angle is 120. Warri kun waan lama qabaachuu danda'u jechuudha. Inni tokkoffaan 3 bonding groups sadan isaaniiyyuu bonding yeroo ta'anii fi AX3 jenna. Inni lammaffaan immoo 2 bonding and 1 bonding group yeroo ta'an shapein uumamu addana jalatti bent or angular jenna or V shape ka jennudha. AX2 2 bonding argisiisti isheen kun lama bondingiidha. Tokko immoo name bondingiidha. Addanatti immoo sadan isaaniiyyuu bondingii ta'uu isaan argisiisa jechuudha. Molecular designiin kun 3 bonding groups yaa ilaallume. Fakkeenya naa ilaallu. Beryllium trifluoride ka jennu kan BF3 ka jennu addanatti ilaalla. Lewis structure kanaa boodan barreessu fi keessan barreessaa addanatti ilaalaati jechuudha. Lewis structurein BF3 kana fakkaata. Amma naannoo kana maaltu jira jechuudha. Isheen kun electron group around central atom. These are used to construct molecular shape. Molecular shape determine gochuuf warra kana nu fayyada jechuudha. How many electron groups are there? 1, 2, 3 single bonds. 3 electron groups. 3 are bonding electron group jechuudha. Sadan isaaniiyyuu the shape is trigonal planar shape jenna. Kabraa fakkeenya kana ilaala. Lewis structure isa kana fakkaata. How many electron groups are there around central atom? Central atomitti warra naanna'anii jiran duwwaa ilaalla. Meeqa single bondii lamaaf double bondii tokko. Double bondiin tokkos akka electron group tokkotti lakkaa'ama. Single bondii tokko electron group tokko. Single bondii lamaaf double bondii tokko jechuun 3 walitti. AX3 sadan isaaniiyyuu bondingiidha. AX3 jechuun ishee kana AX3 molecular shape design isaanii kanadha. The shape formed is trigonal planar shape. 2 single bonds and 1 double bond. Trigonal planar shape jenna jechuudha. Kabraan 2 bonding yoo ta'e 1 bonding AX2E jechuudha isheen kun. Shapein uumamu bent jenna. The shape is bent or V shape or angular jenna. Not trigonal planar. Ka jennu miti jechuudha. Kabraan mee fakkeenya kana ilaalu. Write Lewis structure for this molecule.
Tiin jechuudha. Tiin kiloraayidiin kun tiiniin eessatti argamti? Kun addatti argamti. Garee arfaffaa irratti argamti. Kilooriiniin immoo torbaffaa irratti argamti. Kanaafuu achirraatii Lewis structure isaanii barreessina. Yeroo barreessinu elektiroonota 18 qabna jechuudha. Sheeppiin kun kana fakkaata yookaan immoo bocni kun kana fakkaata. Mee addanatti irra deebi'aa ilaalaa kunoo akka kanatti erga kaalkuleet goone booda bocichi kana fakkaata jechuudha. Amma maal diizaayinii isa barreessina. Sentiraal ateemii irra jiran jechuudha. Ishee kana irra deebisnee haa ilaallu. Sentiraal ateemii irra jiran duwwaa ilaalla. Een sentiriidha. Sentiraal ateemii kan jiru sana jechuudha. Boondingii meeqa jira? Lamatu jira. Kilooriinii lamatu boondii ta'eera. Loompeerii tokko jira. Cimdii tokko jira waan ta'eef bocichi kana ta'uusaa adda baasa. Bocni akka kanaa kun maal jedhama? V-shape jedhamee beekama jechuudha. V-shape jennee beekna. The shape is bent or V-shape or angular jennaa jechuudha. Baay'ee galatoomaa, fayyaa ta'aa, baay'ee yeroo gaarii qaba.